Garelakawi Ummata United State Kambara Kumala Mafdidama Baganagan Uften. Idion Afan Oromon Kopayakul Lakawi Ummata Kambara Kumala Mafdidama Asinit Bexisa. Idion Kunkan Kopayga Fili Marsariti Rajratanif Akamiti Davison Isinera Ake Egam Isinit Ipsa. Itti Dabale Gafilajranif Afan Ingilizit and Devia Kargatel Isingargara. Lakawi Ummata Kun Lakawi Ummata America Kesa Jiratin Untumati. Biyya Amerika lakkaawwii ummata waggaa 10 akka gaggeeffamu ajaja. Lakkaawwiin ummataa kun baay'ee barbaachisaadha. Deebii isin kennitan barcuma lakkoofsa koongirasii steetoon argatan ni murteessa. Itti dabalataan waggaa waggaatti fandii federaalaa qarshii tilmaamama biiliyoona 675 kan caalu akkamitti hojiirra akka ooluun irratti eegamu hin tilmaama. Lakkaawwiin ummataa kan bara 2020 hedduu salphaadha. Dakiqaale 11 ni fudhata. Kompiyuutar yookiin taabileet yookiin mobaayila fayyadamuun marsariitii irra sa'aatii 24 deebii kennuu ni dandeessu. Bilbilaan yookaan waraqaadhaanis deebisuu ni dandeessu. Deebiin keessan nu geenyaan nuti nama dhufee isin hordofu erguun nurraan eegamu. Deebiin keessan ture yoo nu ga'e yookiin gaaffilee itti fufuu yoo qabaan yookiin qorannoo adda biroof yoo filamtan nama tokko erginee isin hordofuu ni dandeenya. Deebiin keessan hundinuu akka icciitiitti kan eegamudha. Seerri federaalaa deebii keessaniif eegumsa cimaa ni godha. Deebileen keessan istaatistikii umuu duwwaadhaaf faayidaarra oolu. Amma marsariitiirra wantoota lakkaawwii ummataa ilaallatan isin agarsiifna. Boodammoo akkamiin akka gaaffilee kana deebiftan tokko tokkoon isin beeksifna. My 2020 census.gov gaafa dhaqxan waraqaalee gara mana jireenyaa keessanitti ergaman yookiin balbala mana jireenyaa keessan biratti wantoota kaawwaman keessaa lakkoofsa eenyummaa yookiin census ID gargaaramuun eegaltu. Ittaan sun bakka jireenyaa keessan mirkaneessitu. Itti dabalataan maqaa keessan akkasumas bilbila keessan galchitu. Ittaan sun eebila 1020 namoonni meeqa mana jireenyaa keessan keessa jiraacha akka turan yookiin akka jiraatan barreessitu. Maqaa namoota mana jireenyaa keessan keessa jiraatan hundaas ni barreessitu. Akkasumas namoota dagattan yoo jiraate dabalataan isin yaadachiifna. Manni jireenyaa kun kan dhuunfaa yookiin kan kiraa akka ta'es isin gaafanna. Ittaan sun namoota galmeessitan hundaaf wantoota armaan gadii ni gaafanna. Saal, guyyaa dhalootaa, umurii, Hispaanik, Laatiinoo, dhalataa biyya Ispeenii ta'uuf qomoo. Namoonni mana jireenyaa kana keessa jiraatan tokko gararraa yoo ta'an firummaa yookiin walbartii abbaa manichaa waliin maal akka ta'e isin gaafanna. Dhumarratti namni bakka jireenyaa iddoo biraa yeroo murteessaadhaaf kan jiraatu yoo jiraate isin gaafanna. Jalqabuuf yoo qophooftan gara marsariitii irra deemuun maa yaa lama duwwaa lama duwwaa caa ee naa saa huu saa tuqaa gaa hoo baa galchuun eegalaa. Gaaffilee marsariitii irra jiran afaan ingiliziitiif afaan adda biroo 12 ni argamu. Afaan jijjiiruu yoo feetan gara fakkii aardii yookiin gloob simbol tuqxanii afaan fedhii keessan filadhaa yookiin dhuma marsariitii kamiyyuu irratti maqaa afaan filannoo keessanii tuqaa. Afaan isin feetan kana keessan qoodamne yoo ta'e hin dhiphatina. Viidiyoon kun tokko tokkoon isiniif ibsan godha. Ilaalu keessan itti fufaa. Lakkaawwii ummataa kana taa'umsa tokkoon xumuruun isin irra jiraata. Kana malee yoo gidduun kuttan haaraa kaasuun isin irraa eegama. Jalqabuudhaaf Start Questionnaire kan jedhu tuqaa. Jalqabarratti lakkoofsa eenyummaa 12 yookiin census ID galchaa. Lakkoofsa eenyummaa yookiin census ID waraqaa mana jireenyaa keessanitti kan ergaman keessaa ni argattu yookiin wantoota balbala keessan irratti dhiifaman irraas ni argattu. Lakkoofsa eenyummaa yookiin census ID yoo hin arganne filannoo isattiin galan yookiin loogiin jala kan jiru tuqxanii gaaffilee dabalataa waa'ee lafa jireenyaa keessanii deebisaa. Ittaan sun bakka jireenyaa argamu kanaaf akka lakkaawwii ummataa kan bara 2020 guutaa jirtan mirkaneessa. Eeyyee jechuuf yes filadhaa.
let jechuf no filadda ebila tokko kuma lamaft demaret bakajirenya kana kes akatutani mkanesuf eye tuf yes filadda okay let jechuf no filadda ilanno next kanjelu kamgara fulrat isingesuda okay previous kanjel karabidubat isingesa marsari tira fakile gara fulra yokin gara dudduba gesan intukina kana yogar garamten wana amojjetten hakun kokokasu singafachu dandaa ittifuftani maqa kesani lakobsabil bila kesan galcha gafi debi kesan akkarra debitani hubettanif gafi leti debalata singafachu nedendenya utusan next jedu intukin debi kesan hubadda bakka jirenya kana kes ebila tokko kuma lamaf didamarat namot meq akka jiraachaa turaniif jiraatan balcha gaafile gaafamtaniif gargaarsa argachuuf linkii bifa waaqaa qabu tuqaa namot yeroo baay'ee bakka isaanitti jiraataniif halkan boqotaniin lakkaa'uu hin dagatina namoonni tokko tokko bakka jireenyaa murtaa'aa hin qaban yoo ta'e ebila tokko irratti lafa isaan turaniin murtee godhaa ijoollee hundumaaf umurii hundumaa guutaa fira dhiyoo waliin jiraatan guutaa namoota firummaa isaanii waliin hin qabaannis guutaa akkasumas namoota bakka jireenyaa tokko hin qabaan garuu isin waliin namoota ta'an yookiin jiraatan galchaa waggaa tokko keessatti yeroo dheeraadhaaf bakka jireenyaa kanarraa nama fagaatee jiraatu hin galmeessinaa fakkeenyaaf barataa kolleejii jiraatan hin galchinaa namoota waraanaa yookiin ittisa biyyaa keessa tajaajila kennanis hin galchinaa namoota bakka gargaarsa addaa yookiin nursing care bakka hospitaala fayyina sammuu yookiin mental hospital bakka hidhaa yookiin prison bakka hidhaa yeroo muraasaa yookiin detention center jiraatanis hin galchinaa akkasumas keessumtoota adda addaa bakka taa'umsaa yookiin jireenya isaanii lafa biraa kan ta'e hin galchinaa namoonni kun gara biraatiin lakkaawwiin hin godhamaafi ittaansuudhaan maqaalee namoota tokko tokkoon guutaa maqaa namaa dabalachuuf add another person kan jedhu filadhaa akka jireenyaa kana keessa eebila tokko irratti taa'umsa isaa kan godhate namni tokkoyyuu akka nu ba'u hin barbaannu nama as jiraachaa ture yookiin jiraachaa jiru yoo dagattaniif dabalataan isin gaafanna eeyyee jechuuf yes filadhaa yookiin lak hin daganne jechuuf no filadhaa amma gaaffilee bakka jireenyaa kan ilaallatu lamaaf qophooftaniittu gaaffii filannoon itti aanu guyyaa eebila tokko irratti mana jireenyaa appaartimentii yookiin bakka jireenyaa tocho'aan kun isiniin yookiin nama unka kana guutaa jiruun yookiin nama maatii kana keessa jiraatuun liqii manaa yookiin mortgage yookiin looniin qabamee kan jiru ta'uusaa liqii manaa akka qabsiisittis kan argamu ni dabalata filannoonni lammaffaa isiniin yookiin nama unkaa kana guutaa jiruuf qabeenya kan ta'e yookiin liqii manaa yookiin mortgage yookiin looniin hin qabamne sadaffaan mana kiraa afraffaan kiraa kaffaltii malee hin qabamne ittaansuudhaan mana jireenyaa appaartimentii yookiin bakka jireenyaa tocho'aa kana keessa namoota jiraatan filadhaa dhibboodha namoota asitti galmeeffatan kan ilaallatus gaaffilee tokko tokkoon isin gaafanna jalqaba saala abbichaa akkasumas guyyaa dhalootaa ji'aaf waggaa dhalootaa isaa isin gaafanna umuriin argamu kun eebila tokko 2020 irratti akka sirrii ta'e hin mirkaneessitu ittaansuun waa'ee dhalataa biyya ispaanishii ta'uuf qomoo keessan hin gaafanna deebii gaaffilee lammanuu kennuu hin dagatina filannoonni jalqabaa namni kun ispaanik laatiinoo dhalataa biyya ispeen miti jedha filannoonni lammaffaa namni kun meeksikan meeksikan ameerikan nama chichiiniyaati jedha filannoon sadaffaan nama poortoriikooti jedha afraffaan nama biyya kuubaa sanaffaan ispaanik adda biraa laatiinoo yookiin dhalataa biyya ispeen filannoo isa jalqabaa yoo filattan yoo ta'e as jala irratti ibsa dabalataa galchaa
Itti dabalataan waa'ee qomoo ni gaafanna. Adii yookiin white, gurraach yookiin black yookiin African American, American Indian yookiin Alaska Native, Chinese, Filipino, Asian Indian, Vietnamese, Korean, Japanese, Asia Debra, Native Hawaiian, Samoan, Kamoro, nama biyya Pasifikii yookiin qomoo addabiraa. Saanduqa kana keessa qomoo keessanis barreessuu ni dandeessu. Namoonni isin sila unka keessanitti dabaltanis gaaffilee kana ni argu. Namni kun firmaan abbaa manicha kanaa waliin maali? Abbaa manaa yookiin haadha manaa saala addabiraa kan qabaatan? Saala addabiraa kan qabaatan namoota waliin fuune yookiin hin heerumne waliin jiraatan? Abbaa manaa yookiin haadha manaa saala tokko kan qabaatan? Saala tokko kan hin qabaatin namoota waliin fuune yookiin hin heerumne waliin jiraatan? Mucaa ofii dhiira yookiin dubartii? Mucaa guddifachaa dhiira yookiin dubartii? Mucaa haadha buddeenaa yookiin mucaa abbaa buddeenaa? Obboleessa yookiin obboleettii? Abbee yookiin haadha? Akkoo yookiin akaakaa? Doddoolii? Abbaa manaa kan mucaa keessanii? Haadha manaa kan mucaa keessanii? Fira kabiroo? Nama kireeffatee waliin jiraatu yookiin roommeet yookiin hausmeet? Guddifachaa adda biroo yookiin fooster chaayild? Namoota firoota hin ta'in? Amma xumuruu jala geenyeerra. Namoonni tokko tokko bakka jireenyaa adda addaa qabaachuu ni danda'u. Kanaafis namoonni kun hunduu al tokko duwwaa akka lakkaawwaman gochuun nurra jira. Namoota yeroo hedduu iddoo biraa ta'an filadha. Kana malee filannoo none of the above jedhu filadha. Namni tokko bakka biraa kan jiraatu yookiin kan turu yoo ta'e filannoo armaan gadii keessa ibsa filadha. Abbaa, haadha, akkoo, akaakaa yookiin nama adda biroo waliin taa'uuf, barumsa, mana kolleejii duukaa bu'uuf, loltuu biyyaa ta'uuf, gara hojii yookiin daldala dhiyaachuuf, mana tajaajila addaa yookiin group house, mana hidhaa, mana jireenyaa yeroo murtaa'aadhaaf yookiin mana jireenya lammaffaa yookiin ibsa adda biraa galchaa. Hojii gammachiisaa! Deebii kennitan erguudhaaf amma qophii raawwattaniittu. Lakkaawwi uummataa kan bara 2020 xumuruuf submit questionnaire filadha. Bakka jireenyaa keessaniif mirkaneessa guyyaa har'aa isinitti ni ergama. Kanuma lakkaawwi uummataa kan bara 2020 maarsariitii irratti raawwattaniittu. Galatoomaa!